deemee deebi'a. Wallaahi nan godha afaan Inshallah. Samiiraa. Samiiraa Waan qallaaleedha. Inshallah rabbi siif haa guutu. Wayyoo naa waliin rakkatte, naa waliin beelofte, naa waliin, wayyoo wayyoo. Bultii 10n hadhaa, almost ji'a hadhaa fa'i nan yaadadha. Farankaa wayii dhabeen maammee siif erguu naan jette jimmarra. Anaaf isiin. Seenaa hojjettaniitu wallaahi. Laa ilaaha. Kun dubartiidha wallahi. Dubartii akkanaa rabbiin, by the way, dubartoonni yoo itti beekan carraa kanaan fayyadamee dubartootaaf wanta hin gorsu. Fakkeenyaaf sabboontuu abbaa jihaadiin argitaniittu, tamrii abbaa tamaamiin argitaniittu, bareeduun bareedanuu isa waa biraa dhiisa. Garuu dhiira tokkoof booji'uuf dhiirri tokko bakka ati hin jirretti akkasitti tamamman falama. Fakkeenyaaf amma kilaasii koo keessa qophaan jira ji'a lamaaf wayi. Saatii kana yoo warra koo jaalalas yoon qabaadhe malee, rabbiin yoon sodaadhe malee, waan fedhe irraa waan fedhe gochuu irraa bakka hin fedhe dhaqee hiriyoota koo waliin namni amma koo gwaaddanyaa qabu hin jiru. Namni amma koo Finfinnee keessatti wallaahi la'aziim namni jaallatamu hin jiru. Wallaahi sin jedha, durbarraa dhiirarraa. Bakka fedhe Miskiina. dhaqee qaamuu nan danda'a, dhaqee ashaquu namoota haara haaraadhaan wal baruu, bakka fedhe dhaqee buluu minaam taphachuu nan danda'a. Wallaahi la'aziim of qabee of hidhee taa'ee lama na duwwaa kifilii koo kifiliidhuma anaa fi Samiiraan keessa jiraannu keessa taa'ee akkan Samiiraa Samiiraa jedhu kan na godhe waa biraa miti. Miskiinummaa. Dhiirri du'ee ka'ee dubartii miskiina jaallata bakka. What? Toomaas isa dhugumaan siin jedha, warabbal Maal kaabaa. jechuudha? Si warabbal kaabaa maqaa abbaa keetii miti kun maqaa rabbiiti. Wallaahi siin jedha. Dhiirri dubartiidhuma miskiina jaallata. Miskiina sin ta'imme zimmedi ishee dhime. Dubartiidhuma ishee bakka. Mee ilaala amma viidiyoo siin beektu miti amma al tokko tokko garaana nyaatti. Guyyaa tokko iyyuu interview jedhamne, interview sana argitaniitu yoo ta'e. Maal jette? Maammee jaalala kee ibsiif jennaan nan ibseef. Atis ibsi jedhamnaan bakka anis wallaahi isin jaalladha, isin kabajaa, bakka nyaata babbareedduun si hojjedha, uffata siifan miicaa. Look, kanaaf ulaagaan miskiinummaa. Imimmaantu na qabe man wallaahi summa wallaahi tokko Barbaachisaa Maa waan boosseetta? barbaachisaa. Boosseetta. Boossee turte. Innaa kanaafuu jarri dubartii dhiiraaf yoo akkam beekaa taate amma maal jedhama, aadamiin jannata keessaa kan baasifte sheexanaa waliin dhattee sheexaan isa balas ለ10 ደቂቃ aadam silleeyyaat jedhe. Aadam zoorri jennaan daqiiqaa 10f isa isiitti addaan baanaan achumaan sheexani fiigaa dhufee qabatee intini shallemeeni si galee gaabba seen isa balasii yookaan haraama gaabba seenii si galee achumaan Hojii maammee. gaabba seenii Dhageeffadha sheexanni waan achuma sababa sheexanaatiin jannata keessaa baanii dubartiin intiniidhaan malaan yookaan Viidiyoo tokko immoo tokkoliidhaan sheexana caalti kan inni minaamin minaamin ni fedha. Ilaalchi waan akkanaa dubbatu dhiira hunda wallaalee keessa isinii jira. fidaa sirraan. Dhiirri baay'ee yeroo danuu dubartii yeroo jaallatu dhiirri guutuun an dubartootan gorsa irraa dhaggeeffadhu. Dhiirri guutuun dubartii waliin yeroo jiraatu onnee lama qaba. Onnee lama yeroo isin jedhu guyyaa tokko mucattii kana dhabuu hin danda'a jedhee si jaallata laal. Namni guyyaa tokko intala kana nan dhaba jedhee yaadu maal ta'a jedhu ofii eeggatee jiraata si waliin. Yeroo si dhabuu hin cabu huccuu si bakka Muka yaaddaa nyaadhu. እና miicilme namni waan fedhe barreessu waan fedhe dubbatu mirga isaatiin. Maa maammee naa kenni jettiimsi maa nan du'e moo anaa jiru fudhatti lama jechuuni. Isa qofa maaf dubbifta? Maammee caatee adaarii qaamte moo maammee akkana taate nama danuu waa Jedhan amma naan galchu garuu naa kenni jette dabarsii Inni naa kenni. Fakkeenyaaf isa Kanaas isa yoo sana qofa maaf dandeesse yoo dubbifta? dandeesse qabadhu. Isa Yoo sana maaf dandeesse dubbifta? qabadhu, yoo hin dandeenye isa qofa si Wayi. mul'ate ati koyi. Koomentii kenna Komentii jira. kan hunda keessa Kunoo isa qofa galaa si mul'ate. namicha siinaraati immoo calam jedhe narraa. Sukkaara 100 nan galchinaa ofii kootiif sukkaara 100 nan. Inni kanaaf namni mirga isaatii waan fedhe abar ilaala amma amma dimokiraasiidhaan naman amma fakkeenyaaf ማማ የእሱ ቆይ ለምንድን ነው lafaa ሴቶቹ ka'anii እንደዚህ የምትወዱት? kenarraa kaasaa oolu. Zimmi yeroon jedhaa dhaqu achuma na galateeffatu. Yeroo waan haasaa Toofiq mi'aa na wayii galchi yookaan keedhaara galchiin. galchi. Namoota galchi malee ati. Nama viidiyoodhaan Gurra Toofiq kam keessa laati lamuun jirtu laati. Addunyaa kanarraa si bilookeera. Maammee koo jetti Eenyuun? siisiinis. Harka Nama bilookeera. nyaatetti na wajjin taphataa dhatte maammee koo jetti. Deemee jaallatti adda maammee koo jetti. Mataan hin shaanu qaalitti. Rabbiin natti ta'u makiin. Way makkiin maal taate minaa gabbaa maati sina qabdi sina hafuudhoo jabaaqsaati. Yoo jaalaa qabde isin dhalaa miti gosa dhiiraa isin tokko akkam taate nyaattee waa jaalachuu dandeessi. Jaalate musii dandeessi. Maarree jaalate taatu jaalate minaamin aboo hinaaffaa akkana isin godhu nama dhugaa isin dhabdaniiti. Aboo micaaraa nu gabbu'aa waan feete haa jaalattu waan feete isaa jibbitu. Maali qoo isin yoo saba siitii lolte dirqama dhuunfaa siitiin nama jaalachuu hin qabdu jechuudha. Waan nu wallaahi waan hedduu kana ajaa'ibsan. Aboo billaalee egaa isin himu micooraa nu gabbu'aa micoo gartee miti nyaatanii fixan bakkuu hundaas keessan. Aboo matuma keessaniif gaafadha. Abonatti tolte gurbaa maaloo sinatti tolte gurbayyoo. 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 Eluun goote daansidha. Ayimaa keessa jira. Abonatti tolte. Yesuusin. Bishaan kun irratti raawwate. Hello, Har'a maal jettu? akkoon hin jirtu moo maaliif bilbila jala kaasta gurbaa? Akkami nagaa isaaniiti? Eeyyaa riqqeerraa jiru maal taate? Lama lama fudhattee ciisti. Maqaa Yesuusin, maqaa Yesuusin. Bishaan kun irratti raawwate. Hello, Har'a maal jettu? akkoon hin jirtu moo maaliif bilbila jala kaasta gurbaa? Akkami nagaa isaaniiti? Eeyyaa riqqeerraa jiru maal taate? Lama lama fudhattee ciisti. Maqaa Ammoo akkamiin an bareedaa naas. Hin bareedu ammallee. Amma immoo maalan godhaa dhoogo. Hiyyeessa keessa duwwaa boonu fakkaata akkatti immoo. Ammoo haa dhoogo. Hin bareedu ammallee. Maaliif haa dhoogo? Maaliif haadha koo? Hin bareedu. Maaliif? Wayi asli mo'atamte ko. Amma maaliif hin bareedu haa dhoogo? Habtaamii gurraanyaa fakkaata. Bakka baay'ee namni keenya kana bada baay'ee. Namni yoo hin qaba jedhe gurranyaadha. Garmaamu tola. Sandariiko. Ashti. Lubbuu garmaamu tola. ፖይንቱን ግን አይተዋል። ከዜሮ የት እንዳለ እኔ ይመለከተኛል፣ ያገባኛል። አይተዋል ግን አላየውም አላየውም። በራች Nagashaa ka'i gangaladhu deemi. Ani harree ወይ አንደሪኮ አሪፍ ሰርፕራይዝ ነበር ያልተሳካም እንጂ qixaatii kee dhagaya asli. Har'a walii walii walii. ድምር irratti ነገር አድርጎ ስማ asli በጣም ከነበሳጨቷት yeroon sitti dubbadhu naan deebistu. Na dhagaarta qixaati kee maal qixaatii kee har'a walii akkas walii laafuun wallaasanuun hin jiru. Deemii gangaladhu tokko. Tokko Lammaffaa immoo duqeetii dibadhu lama. Lama Sadaffaa mataa keetiin dhaabbadhu. Hin bareedduu naan jettaa tiriidantii bareedduu gangalataa. Garmaamu tola guys, double tap, double tap godha hundumti keessan foonaadha ko. Siyaa faarsu maal naa godhan uummanni Oromoo guutuu na faarsa. Raachuu ko raachuu raachuu naan jedha uummanni Oromoo. Maal naa godhaan na faarsa kun. Raachuu baay'ee bareeda. Galatoomii qashtii ko foonaadha ko. Waan tarii caalaa koo saalaa koo mangistii. Gangalate asli dhaabachuu dadhabee asli lukaan mataadhaan. Akki galabatame asli. Kaleessa maalan si jedhe. Kaleessa maalan si jedhe. Kan si galabbate galabbatamaa ta'an jenne. Kaleessa nama galabbatte anna taraagoon si galabbate. Eeta abbaatu. Galabbatamii haa dhagaye. Caalaa koo mangisti guys Hin koffiyyaa tokko naa mul'atu dabala. mul'atu waaca. Koffiyyaa takka naa dabala guys. Caalu jechuudha. Raachu. Hara kaameraa sirreessi. Goojuu mangistii garmaamu tola. Foonaa dhagahu. Erga goote. Raachuun beekne. አይዞ መጨረሻ ኬት akkas ta'e silaa መጨረሻ maalii qabdaa miti Hin geenne. galabbatami maal kaa guys Guys, double, double. Guys, amma doubleiidha, doubleiidha guys, guys, it's double, double guys, nu gatee deemuuf jira guys, guys, double, double. Raachuun Double. geenne. Ara doubleiidha hingaa baqa deebii ishaa ara doubleiidha guys, ara lakkii. Guys, double. Baay'ee bareeda garmaamu tola guys, garuu double tap, double tap gochaa hin jirtan. Dooktar wajjin eessa deemteen? Intini Bujumburaa deemne, Burundi. Sagalee maal dudde quufeen maal isaanii? ዛሬ ደግሞ እንዴት አባክ ነው ያማረብክ ልጥበስክ መሰለኝ። አንቺ እኔ ሚስት አለኝ፣ እኔ ሚስት አለኝ። Onneen dhaabatte walla. Guys, double tap, double tap. Fatiyaan immoo eenyu ante Fatiyaan sirraa qabamte naan jedhu commentii. Fatiyaan eenyu Fatiyaan sirraa qabamte naan jedhu commentiidhaan. Dhiisi sakkaaraam yoo itti fayyaan qabdu. Fuula ittiin kenne. Sakkaaraamiin maana jaallatan ani nama guddaa bar nama kabaja. Wallahi firii dhugaa jedhe erga mooyamuu yeroo le commentii hiyyeessaa cufa deema raachuu boo hiyyeessi duraanuu naan ta'u deema raachuu tap tap godha. Deema. Ati hiyyeessa tuffatte yeroo baay'ee ummata keenya hin tuffatin, ummati ummanni keenya harki caalu hiyyeessa. Lakki. Hidheera. ምን ያደርግልኛል? Deema raachuu tap tap godha ምንድን ነው? Commentii jaha ዘጋውባቸው። Guys, argitanii isin tuffata bara. Boonaa hiyyeessa hidheetti isin warra giftii kennuu hin Tap tap dandeenye isin godha tuffata. himaan naa godha. Haftaamiin qofti commentii naa godha. Mooyamuun garoo le haftaamii bashannansiisaa adabama. Maal godhaa Haftaamiif asitti maal commentii akkasitti irra. ashqaabbattaa haftaamiif qofa. Deema. Hiyyeessi nama miti. Warri commentii godhuu danda'e deema raachuu bira. Alkamtu nama miti. Raachuu ላወራ እፈልጋለሁ። Bineensa ችግር የለውም ታዴ እኮ text naa godhi ishee inboxiidhaan text naa godhi. Foonaa dhaqa. Xinnaan qabdu dina tunfatiinii gaayyoon Raaji Ibraa Mangisti. Guys, sa'aatii dhumaa irratti gudii taana achii nama dhageenyaa jira. Foonaa dhaqo nama dhageenyaa jira achii. የለም አውቄ ነው ዘጋባቸው። Tap tap godhuudhina የለም Asli koo bakka ishiin qallaaliin si godha naa dandeeshi. Sirriitti na jecha. ሲዳደነቁ ደሃ ሲዳደነቁ adabbii sadaffaa siifi hiyyeeyyii mana kee jira illee hunda keessa na isin garabat adabbii lammaffaa hima daf Adannaquu wayyuu asli. Hin wayyu. Ani Alfallega. Ani tiriidantii Oromoo otoo naa dandaqte maal kabaja keessa kamtu qannasa lakkii. Baay'ee qannasaa. Akkasii ani harreedha ani harreedha ani harreedha jechaa gangalatte. Tokko. Lammaffaa immoo ani qilleexaami ani qilleexaami ani qilleexaami jetta dhaabbattee yeroo kudhan. Sadi. Sadi sadaffaa baa ani hoolaa raachuuti baa ani hoolaa raachuuti. Komentii koo dubbifadha ayyee Si adannaqa bakka raachuu gaafa halkaniin Hin barbaadu. Dura Maraxii maaliif godhatu. dura maaliif naati dura maaliif didi faaraan as Si adannaqa qillee taatu. sirriitti naa dannaqxaa dhaabbattee faa akka Bee akka nama lolaaf deemu tokkotti naa dannaqxaa dhaabbattee. ee akka nama lolaaf deemu tokkotti. Wayilee Baby, I like you. bannaata. Jaalu ko anytime, my dear. Anytime. Ishi ka'iiti akka nama waraanaaf deemu tokkotti naa dannaqi ka'iiti. I need 12 flowers. Warri filaaworii qabu. Aboo raachuu eenyu biri na dhazzabika banee fayyee yookaan baniif jedha yookaan cufi jedha. Ililli kudha tokko kenna hayyee. Guys, Mee maal warri godhaa filaaworii banaaf qabu. ililli iyyuu Ah, guutan. haadha fikirii keessan foonaadha. Ililli iyyuu guutan mee maal godhaa banaaf. Ililli guutaa ishii isinii baneera. Ililli takka takka uummata ililli takka takka kennuu garaa nyaatu kana koomentii bahinaan jedha firillee na gube. Ababaa tokko tokko la ila uummata kanaaf amma ililli bahinaan jedhan. Mina aragilli cufadhee yoo taa'e naa wayya. Cufadhu taayigaa as waxu. Mana kiyya cufadhee adabamuu naa wayya bakka. ያለው ምርጫ እንደዛ ነው። ወላ ታቢን ጎረን ወላ ይጉታል። ተቃጥለብሃል እንደ ዛሬ። Asli onnee አማራጩ sabaa አስቀየመ። Oromiyaa. Eegas hin adabamuu fi አስቀየመ deema bakka fedha abbaa fedha hojii taphatu fidee warrufa. እኔ ሲጀመር ለመቀጣት አይደለም የምጫወተው። አዎ አልቀጣም እኔ። ተነስ naa dannaqee qilleexaa. Iddoo ወላሂ mul'atu. qabsii godhaa. Adabbii babbareedaa hima dhugaa sodaa bannaatu ufin dhaabin Obbo Kaayinaa እኔ እኮ አማች ነው ብዬ ነው ለአንተ Kaayinaa dannaqee bakka. Adannaquun isa guddaa. raachuu koo Dhaabbadhuuti akka nama lolaaf deemu tokkotti. Qoyaa raachuu lola dullaan deeman kaa. Loko mudhii sonsalee manee koo ansi malee ormaa fiddoon qabdu baronnee koo kanaaf ansiisan sadda seenar aadaa kootu dhuunfaa koo ta'ise.